Nama Waaqayyoo, abbaan kun haadha warraa kootu na jalaa du'e, ijoollee sadiin qaba, sababii rakkina kootii mucaa daa'ima kana waggaa 8tti mana namaatti galchee jennaan abbaan mana isheetti galche sun na jalaa gudeedeeti. Waggaa 8tti na jalaa gududamtee, sababii kanaaf fincaan qabachuu illee hin dandeessu. Mana yaalaa kadhadhee kadhadheetan gaafa Finfinneetti geessee jedhu fayyuu hin dandeenye, ammaarraa fincaan hin qabattu. Isumayyuu haa ta'u jedhee immoo mana namaa eegee mana jara sanaa keessa man tokko fudhadheetu hin jiraadhu. Amma immoo ijoollee kana waan inni ittiin mana barumsaatti galchuun dhabee jedhu. Kan baay'ee lapheetti na bu'e, waan mucattii irratti ta'etu laphee kootti na bu'e. Dhaloonni koo Dambi Dolloodha. Lafi amma jiraachaa jiru ganduma duwwaa 3 kana Naqamtee kanadha. Yoom galtana? Waggaa sadaffaa jammareen jira eegan iddoo kana galee. Akka inni itti dhufee as gadis immoo sheekii quraanaa tureen, gara qaraasisaa tureen, sagachiisaa tureen, gara gooftaa dhufee. Isa booda qabeenyaa fi mana qabnurraa utuman baqadhuu, ari'atamina irra geenyaan utuman baqadhuu, iddoo dooraa utuman daddarbuun dhufee Naqamteen ga'ee. Naqamteen gaafan dhufu immoo ijoollee sadan kan atuman guddisaa jiru kophaadhuma guddiseen, waggaa 7 guddisee, ishee durbaa kana dadhabeen xinnoo nama bira wayyaaf jedheen namatti laadhe. Gaafan namatti laadhu gudeeddiin umurii malee umurii waggaa 9tti gudeeddiin kun irra gaafa ga'u, irra ga'uu qofa immoo miti, haalli irra jiru cinqiin kee jirtu hamma dandeesseen baranne, hamma dandeessee waan namni fayyadamu fayyadamuu hin dandeenye gaafa ga'u, sadan isaanii ofii koon jiraachisa. Amma Waaqa na gargaare, agabus wajjin bulaa, agabus wajjin oolaa. Isammaa kana immoo Xuqur Ambassaa fuudhee deemeen Addis Ababaa tureen dhufee, xinnoo ishee torbee lamman kana asitti erga deddeebi'utti kaanee fincaanni sun xinnoo ishee naa qabamaa fi furmaata argataa naa dhufte. Amma garuu ba'aan humna kootii ol kan isheerraa kan ka'e, ari'atamarraa kan ka'e, ijoollee sadii kophaa guddisuu, sadan isaanii amma barana mana barumsaa waan ittiin baratanis dhabanii, haalli jiru humna kootii ol taanaan isa ba'aanatti ta'e kanaa waldaa maraaraatti dhaqee isaanumatti hin laadha, Waaqayyoo hin danda'a jedhee dhufan gara keessan dhufe. You are free. Fayyiteetta. Amma dhuma isaan fixanitti sadan isaanii isiniin barsiisa. Ameen! Tara isaanii kan baranaa sinan gargaaran. Si haa eebbisu. Birrii 100,000 kennaa fi gabaa keessaa nagadadhaa jiraadhaa kana boozaarsaa. Ijoollee kee immoo amma dhuma barumsa isaaniitti scholar nan kennaa fi. Ishi. Thank you. Maaloo Waaqayyoon naa galateeffadha. Haleluuyaa. Maqaa wangeelaafan ari'atame waan ati jetteefan si gargaare malee oliin nurraa hafee miti. Dhaqee nagadee hojjedhuu jiraadhu. Ijoollee kee immoo fidhi dafinoo kanaa kaasi. Ishi.